Biyya Itoophiyaa keessa kanaan dura uummata Oromoo saboota biraas olaantummaadhaan geggeessaa turan jijjiirama kana dogoggorsuudhaaf hojii baay'ee hojjechaa jiran. Shira hojjechuu irratti dandeettii muuxannoo bara dheeraa qaban. Caasaaleen mootummaan hedduun nama isaaniitu keessa jira. Maallaqa guddaa qaban. Itti dabalee biyyoota gaafa Afrikaa keessas kan jijjiirama kana sodaatan hin jiru. Biyyi kun dimokiraata'u warri sodaatan hin jiru. Isaan kunis waan danda'an gochaa jiran. Hunda caalaa Oromoo keessa kanarratti wal hubannoonni jabaan jira yoo jiraate malee haalli keessa jirru haala hedduu gaaga'aa haala farreenii fi diinni heddummaatu ta'uusaa hubannee gurmuu Oromoo kana itichinee Oromoon wal keessatti nagaa qabaatee humnoota alaa dhufanii jijjiirama tattaafatamaa jiru carraaqamaa jiru kan fashalchisuu barbaadan maseensuu irratti hojjechuu qabna.